Dhufanii. Kanaaf hadiyyaa bareedduu guyyaa kurnan hanga kana keessatti isin fakkaattu fidanii dhufanii. Allahu Akbar jaa. Daratoonni kun guyyaa hanga kana keessatti wantoonni soommananii, soommannis barbaachisaa, kheyrii gaarii waan dalaganiif jira waan ta'eef, Ayisuuzii takka kaartoonaa timiraa 400 fidanii dhufanii as jirti. Irraa buufna. Akkasumatti hoggaa irraa buufne tartiiba zaawiyaa galtaniinitti amiirran zaawiyaa kennee guyyaa hanga kana furtanii kurna kana ittiin soommantanii, warra waan kana hojjetes kafides du'aayis goonee fi eebbifna. Galatoomaa jennaan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Waan seente moon seenne jammaat. Jara kanaas akkuma ka aalamaa raabsu rabbi haa godhu. Yaa goota moon gootan. Gizee kabiira mataa gullaa ta'uu dhiisan akkuma nama yaate laa dubbiin. Amma dubbiin sii galtee. Duris wanni waa hunda nu hanqise nuti gululummaa miraawuma xiqqaa kanarraa ka'uu dadhabuu fitnaa nu kaayee waan noolii dhabuun girgirii nu kaayee gaafatu. Arra sanirraa ka'uu kun Ayisuusii dhufe jechuun wata akkuma Allah akbar jaatu biriisa. Yoo takka meetuma ansaati. Alhamdulillah jaa tokko tokko warra jiru rabbi isin haa godhu akkatti. Ammoo fudhachuu qofa fedhuun warra akka kennuu rabbi isin haa godhu. Masii galee fudhachuu qofaami warra akka kennuu isin haa godhu maal. Warra kenne kana ammaas rabbi itti haa kennu. Warra akka sababaa ta'ee fide kana warra aalama kana kan damu rizqiidhaan rabbi haa godhu. Itti haa yaa'u. Mirqaanaas na deebisee deebi'uu waan subhaana rabbika. Jechuun morma qabdaa kun sheekummaa dhiifnee jecha kuniyaa baafannee. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Egaa barattoota keenya, insha Allah boqonnaa gabaabduudhaaf waliin dhaammannee wal gallakkifna. Qonnaa Zulhijjaadhaa kana bakka jirru soomanaa fi sadaqaa fi zikriidhaa fi qiraatii quraanaatiin, muxaalii ilmiidhaatiin, da'waadhaan akka jiraachinu jennee wal gallakkifna jennee odootuma teenya obboleeyyan keenya waan soomana kanaa abbaan sooman waan soomana kurna kanaatiin soomanan jedhanii nutis waa biraa quban qabnu akkasitti dhufaniiti jazaa rabbi haa kafaluufi galatoomaa, warra akkanuma aalamaa raabsu rabbiin isin haa godhuu jedha. Akkasi insha Allah tokko hunda tokko tokko keessanitti isin bira wanni kun gahuudha qabdi. Yoo rabbi fedhe bor ganama namni hundinuu akka isin bira geessu akkas godhaa jenneeti amiiratti himne. Insha Allah isin bira geessi, du'aa nu gootanii fi bakka rabbi nu haa gahu. Galatoomaa jennaan hedduurran turu asumaaniin obboleessa kiyyatti dabarsa. Galatoomaa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خبر ملني خبر إخواني هنتم أباه رجال أباه رجال Abbaa fedhe caaltanii baga rabbiin jiraachisee isinii wajjin wal nu barsiisee, sheeka keenya kabajamaaf jaalatamaa kan akkaan jaalannuu fi bakka jirurraa yeroo isaan garree hunda hedduutti gammannuu fi eega rabbii fi akkaan abdannu, Sheekh Abdulatiif Battaan abbaa keenya, abbaa keessan, isaan bira ziyaaraa deemnee dhiyeenya kana karoorfannee turre. Ziyaaraadhaaf as dhufuu keenya gaafa dhageen majlisa Sheekh Muhammad Tawfiqii fi akkasuma majlisa sheekha keenyaa ni ziyaarreechuu keenya dhageenyaan. Sheekha keenya Sheekh Jamaal Aliyyiitii fi Ahlul Khayriin haala nu mijeessanii akka isin bira ziyaaraa goggoytuu osoo hin taane ziyaaraa jiituu dhufnu nu taasisanii, waan kurna kana itti soomana furan darasoota sheekha keenyaatti harka qabadhaa dhaqaa malee qullaan dhaqinaa nuun jedhanii waan amma ittiin dhufne kana nu godhan. Namni nu galatoomuu qabu nu caalaa isaanii. Nuti ziyaaruma goggoytuu dhufuu baane, akka ziyaaraan jiitee jiituu dhufnu namni nu taasisee isaanii. Isaan saniif hamilee takbirtan haa. Namni keenya waa qabaachuu nuuf qabeenya, namni keenya jabaachuu nuuf jabeenya, namni keenya jiraa ta'ee jiraachuu nuuf jireenya. Namni har'a kana nuu godhe boruus ta biraan nuu godha. Namni har'a tanaan nu yaadate boruus ta biraatiin nu yaadata. لئن شكرتم لأزيدنكم. Akkuma Rabbiin jiru, Rabbi qofaa ilmi namaallee galatoomiidha fedha. Galatoomii wanneen dabalata irraan dhabnuun baana. Haa galatoomanii, haa ulfaatanii. Darasoota, tullaaba, barattoota diin nama Rabbi beekuutu yaadata. Isin yaadatanii soomana itti aanuu furanii waan kana jedhanii akka nuti waan kana qabannee dhufnu nu godhuun isaanii hedduu jaalalaa fi kabajaa isinii qabaachuu isaanii nama mul'isa. Anilleen galatooma, ulfaadhaa jechuun barbaada. Kanatti aansee isinii wajjin wal arguu keenyaaf, sheekaa wajjillee wal arguu keenyaaf, karoorfannee ni dhufna jennee yaada waan qabnuuf, arra moo boru deeyna, boru moo iftaan deeyna jennee yaadaa turre. Guyyaa Rabbiin itti dhufaa jeetu arra ta'ee arra dhufne. Isinii wajjin wal arguuf hedduu gammannee, Rabbi wal nu garsiise faarfannaa الحمد لله رب العالمين. Kanatti aansuun dhaamsi gabaabaan isinii dhaamnu, silaafuu bakka irraa waa namaa dhaaman jirtan, namni sheekha keenya Sheekh Abdulatiif bira jiru yoo waa namaa dhaamuu taate malee, waan nuu dhaami jedhanii dhaamsarra barbaadu yoo taate malee, waan dhaamaniif illee bira sin qabu. Namni akka Sheekh Abdulatiif darasaaf yaadu, namni akka Sheekh Abdulatiifitti darasaa isaanii bakka jabduun gahuudhaaf karoorfatee halkanii guyyaa irra dalagee diinii diinageen akka jabaatan, roga hundaan akka qaramanii qarooman irra dalagu ni jira jee yaadu. Majlisa akkasiiti majlisni isin jirtan. Nama akkanaati namni isin bira jirtan. Nama jabaa bira jirtanii yoo dhaamsanuu dhaamaa illee isin gaafachuufaa taate malee wanni isin dhaamu hin jirtu. Ammoo haa ta'u, wancuftinuu idaa galaanaati kuma jaansan. Wanni tasaanii irratti isinii daanu yoo jiraache, kanuma isaanii san gannuu jabeessa. Namni barataa diin taatan diinii wajjin wal fakkaachuu qabdan, diin isinirraa mul'achuu qaba. Bakka deemtan irratti sodaachuu qabdan, kophaa jiraattanis, nama wajji jiraattanis, gaddaa fi gammachuu keessatti, rakkoo fi bal'oo keessattis sodaa isaa qabaachuu. Namni sodaa Rabbii qabu ilmiis ni hirkata, ilmaanis gaggaarii hirkata, hirees bareedduu harkata, ilmiis bashaqitti harkata, waan silaa barbaade hunda rizqis likkumatti harkataan baana. Sodaa Rabbii milkii addunyaa ta'a akiraati, maftaa milkii addunyaa akiraati waan ta'eef, sodaa Rabbii keenyaa hunda keessattuu qabaachuu qabnuun jabeessee cimsee isinif dhaammadha. Keessumattuu isin nama namni laallatu, nama namni waa irraa baratu, nama namni adeemsa isaanii ilaalee isaaniin sirraa yookaan isaaniin jallatu waan taataniif, nama namni isaaniin jallatu osoo hin taane nama namni isaaniin qajeelu taatanii akka argamuu qabdaniin isinif dhaammadha. Wanni isin baatanii ala jirtaniif ilmiidha. Waan namni barbaaduu qabu, waan namni hin beekne illee ni beeka jee himatu, waan namni hin qabne illee ni qabda yoo jedhan itti gammadu, waan akkasiiti wanni isin qabdan, wanni isin barbaadu jirtan. Nama jaahila irraa gadiillee bara baduu kun beekaadha yoo jedhaniin gammachuun inni gammadu ta'a ajaa'ibaati. Wallaalaa jettee wallaalaan dhugaa sanuus hin dhiisu, mancas hin fudhataan baatu. Kanaaf wallaalaadha jee. Wallaala kana wallaalaalleen hin jaalatu, beekumsa immoo wallaalaallee yoo yaamtee ni jaalataan baanne. Isin ammoo wallaalaa taanee beekumsaan yaamamnee gammaduurra, dhuguma san hin beekaa taanee beekumsaan iftaanee jiraachuu qabna jettanii barachaa jirtan, karaa jannataa seentanii jirtan. Nama gooftaa maleekaan lafa keessuu fiitu isini, nama akka nama karaa Rabbii keessan qabsaa'u jiruutti ilaalamuutu isini, nama Rabbii fi warri samii warri lafaa hundi irraa jaalatanii irraa gammadanii maleekaallee gajjaatii gooftaa lafa kaayaaf ijanii itti dhaamanii fiitu isini. Kanaaf jabaattanii ilmii tanatti otoo hin duuban laalle, rakkoo yeroo osoo laalle, akka tokko tokko kan isin mudatu osoo laalle, akka tokko tokko kan isin mudatee kitaaba bitachuu dadhabuu, nyaata gahaa harkachuu dhabuu, warri gaariyaallee irraa nama ari'uu, milishaallee karaa nama daddarbuu, waa hedduu jirami. San hunda laaltaniif duuba osoo hin deemine gara fuulduraatti akka deemtan isin dhaammadha. Ilmiin waan qaaliidha, waan qaalii laaftutti hin harkatan. Waan qaalii bilaashitti hin harkatan, meeshaan Rabbii qaaliidha. Meeshaan Rabbii qaaliidha. Wanni isinitti jirtan tun meeshaa Rahmaani. Meeshaan Rabbii tun qaalii ta'uu beeytanii irras sabbartanii gajjattanii beeloytaniis dheebottaniis harkattaniis dhabdaniis shakkaraa sabbaraa gara fuulduraatti tarkaanfachuu akka qabdan isin dhaammadha. Sabiraa ikhlaasa, wanni manaa baaneef tun ibaadaadha. Wanni itti jirru tun ibaadaadha. Fuula Rabbiitiin barbaaduu qabna waan jiru yaaddanii warra keenyaaf barannaa osoo hin taane, yookaan dirqama nurra kaanii baradhaa nuun jedhanii barannaa osoo hin taane, amiiraa yoo qaraatii irraa hafne nu kaa'aa osoo hin taane, sheekaatu yoo qaraatii irraa hafne nuun lolaa osoo hin taane, ibaada jirraa ibaadaan dhiisuun taatuu beektanii irra jabaachuu akka qabdanii isin dhaammadha. Guyyaa kurna kanaaf qaraatii yoo dhaabbatte, guyyaa kurna kana keessatti maal hojjechuu qabnaa? Akkamiin gama Rabbii dhiyaachuu qabnaa? Maaliin gama Rabbii keenyaa dhiyaachuu qabnaa? Maaliif gaafattanii jabaachuu akka qabdanii isin dhaammadha. Ibaadaa ifii gootan kurna kana keessatti warra qaariyaa bira jirtanillee goosisaa. Namni khayrii tokkoo namaan hin jaalanne imaana guutuu namanne waan ta'eef, warra qaariyaa keessanillee darajaa soomanni guyyaa kurnan kanaa qabutti himtanii, guyyaa sagalan kanaa qabutti himtanii soomansiisuu, ifiifillee soomantanii fakkeenya ta'uu kana jabeessinee cimsinee isin dhaammanna. Wanni biraa silaa jirtu, majlisni kun majlisa nagayaa ta'uu, majlisa balaan hin seenne ta'uu, majlisa wanni takka illee cinaan baane ta'uu, majlisa nagayaa fi nageenyi itti dagaagee irraa biyyaa raabsamu ta'uun isaa wal naman gaafachiisu. Tasanii namaafuu nageenya isin biraa gootan jennee yaadna. Wal jaalachuu, wal kabajuu, sheeka kabajuu, ifii wal kabajuu tun aadaa keessanii ammallee jiraachuu qabdi. Yoo akkana wajjin barachuu baattan ilmiin isinitti hin mi'ooytu. Waliin ilmiin akkana isinitti toltee barachaa jirtan. Namni waliin bohaaree, waliin jabaatee, wal jabeessee waliin gara fuulduraa deema. Kophaa majlisa kana taa'ii baradhu yoo siin jedhan, abbaan tokko as teessee barattu. Obboleeyyan sababa isaaniitiin qaraatiin sin mi'ooyte kana jabeeffachuu qabdaa. Zaawiyyaa galtanitti illee namni waliin bohaaraa, kitaaballee waan nama dhibdi wal gaafatanii waliin bilcheessan. Yoo akkas hin taane kophaa namni galma ga'uu danda'u jiru waan ta'eef, waliin isinitti tolte. Obboleeyyan sababa isaaniitiin jiruun isinitti tolte, ilmiin barnoonni isinitti mi'aa'u isinitti tole kana jabeeffachaa zaawiyyaa galtanittis, hoggaa majlisa dhuftaniis, ganda galtan hundattuu hoogganaa isin dura jiru kabajjanii, xiqqaan guddaa, guddaan xiqqaa kabajjanii waliin deemuu akka qabdan, hawaasa biyyaatii wajjis wal dandeessanii, wal jaalattanii, wal kabajjanii waliin deemuu akka qabdan, khayrii fi yaadattan ummataafis yaaddanii waliin deemuu akka qabdan cimsinee jabeessinee isin dhaammanna. Wanni isiniin jennu kana caalaan jiru. Sheeka keenyaatu nu dura waa hundaa'u isinii dhaamee jira. Isaan booda dhufnee haasa'uun ifuma balleessoo taate malee, yookaan uuma isaan tolchanii isinii mansan akka biraa godhu yoo taate malee, wanni tolchinu hin jirtu. Jabaadhaa isiniin jenna. Yaa barattoota diin Rabbii, jabaadhaa, halkan guyyaa inni nu baradhaa. Diin keenya kubaa isin malee abbaan qabu hubadhaa. Mee jecha akka nu baradhaa. Diin keenya kubaa isin malee abbaan qabu hubadhaa. Mee jecha akka nu jabaadhaa nu baradhaan dhaamsa keenya karraa dhumaatti. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Ganama ta'anii na eegu jiranii, xiqqoo wal dadhabsiisuun gaarii miti. Hin dadhabne. Ajaa'iba qabdanii akka walirra taa'u jirtan. Eegalfattanii illee jirtanii, wayyaa walirra taa'u jirtanii. Hundaafuu Rabbi isin haa milkeessu. Bismillah, ilmi amala Rabbi isin haa milkeessu. Warra ilmi barattee barsiisu Rabbi isin haa taasisu. Warra jabaatee cimee sheeka caalu Rabbi isin haa taasisu. Warra ilmi sheekaa guutuu irraa laalu Rabbi isin haa taasisu. Ilmoon taabbaa caaltuun gaarii warra isaan caalu Rabbi isin haa taasisu. Warra yoo isaan takkatti himan kuma faamu Rabbi isin haa taasisu. Faamii ajaa'ibaa Rabbi isin haa badhaasu. Ikhlaasa Rabbi isin haa badhaasu. Taqwaa hidaaya Rabbi isin haa badhaasu. Namni ittiin milkaa'u hundaan Rabbi isin haa milkeessu. Sheera keenya umurii isaanii Rabbi nu haa dheeressu. Warra nu dura turtee qubatanii arra majlisa dhaabanii barsiisaa jiran hunda barsiisanii gaggeessanii, arraas isaanii wajjin barsiisaa jiran, isaan boodaas tarree biraa qubsiisanii isaanii wajjin barsiisuma jiran, san boodaas marsaa biraa qubsiisanii san wajjin barsiisuma jiran. Namni Rabbii xoorataan bahuufi malee silaa bakka hojii mootummaa san taate warra xoorataa ba'ee waan dur dalage taa'ee nyaatu. Arrallee gadi hin teenye, ilmaan isaanii leenjisanii qubsiisanii isaanii wajjin ta'anii haraqaa barsiisuurra jiraniin baane. Allahu Akbar. Mee Rabbi jazaa isaanii jannataan nu haa deebisuuf. Bismillah, aduu isaanii Rabbi irraa haa qabu. Haasidaa isii Rabbi isaanii irraa nu haa qabu. Harri jinneensi Rabbi irraa nu haa qabu. Hayaata isaanii Rabbi nu haa bareechuuf. Amiirota majlisa kana hoogganaa turan, warra akka Sheezakkoo Haammareefu akkana shaashaa isin godhan kana, warra majlisa kana yeroo dheertuuf lafa qabanii namoota jajjabaa sheekni keenya oomishanii asirraa baasan hunda akka isaan oomishaman taasisuu irratti mataa walii qabanii dalagaa turan, warra akka Shee Ibraahim kana qaama majlisa kana mataa walii qabanii deemanii jiran. Majlisni sheeka qofaa miti, amiira jabaa yoo hin qabaanne. Sheeyninis jabaa ta'ee amirinis jabaa gaafa ta'e aanan aananiin naqame taati ni bareeda ni mul'ata ni guddata bakka silaa gahuu barbaade hundaa'uu gahe. Tartiiba qabaatee majlisni kun naamusaan heeraa fi seeraan waa hundaan if danda'ee jabaatee majlisoota biraatiif fakkeenya ta'uun isaa namni asirraa ba'ellee nama majlisa biraa irraa ba'e wajjin adda ta'ee argamuun isaa namni jajjabaa majlisa kana hoogganu jiraachuu isaa nama agarsiisa. Isaan kanallee Rabbi nu haa milkeessu. Bismillaahi, Rabbi nu haa milkeessu. Bismillaahi, Rabbi nu haa milkeessu. Isin hunda Rabbi isin haa milkeessu. Ulamaa'ota keenya fajoon jannata Rabbi nu haa kennu. Hagartee irra lubbuun jiran nu keessa Rabbi umurii haa dheeressu. Balaa takkallee Rabbi nurra haa qabu. Rahmatallee Rabbi nuuf haa godhu. Rooba kadhachaa ooltaniin seenu. Rooba isin kadhachaa ooltan kanallee rahmataan Rabbi isin haa galchu. Bismillaahi, rahmataan Rabbi isin haa galchu. Rahmata ajaa'ibaa addaan hin cinne Rabbi nuuf haa roobu. Rooba nagayaa Rabbi nu haa roobu. Rooba nageenyaa Rabbi nuuf haa roobu. Rooba lafaatis Rabbi nu haa roobu. Qalbiitis Rabbi nu haa roobu. Waa hunda Rabbi nu haa roobsu. Bismillaahi, balaa Rabbi nurraa haa caamsu. Lola Rabbi nurraa haa dhaabu. Biyya keenya biyya nagaa Rabbi nu haa godhu. Diinii diinagdeen dagaayitu Rabbi nu haa godhu. Nageenyaan dagaayitu Rabbi nu haa godhu. Qabeenyaan dagaayitu Rabbi nu haa godhu. Kutaaleen balaa hundi irraa cufamte Rabbi nu haa godhu. Kutaaleen lolaa irraa cufamte Rabbi nu haa godhu. Kutaaleen nageenyaa, ta qabeenyaa, ta jireenya bareedaa banamtee Rabbi nuuf haa godhu. Bismillah, akkas Rabbi nu haa godhu. Hawaasa keenya hakaariyaa baasee isin akka barattanaalee isinii mijeessan Rabbi haa milkeessu. Bismillah, hawaasa kana Rabbi nu haa milkeessu. Hawaasni kun hiyyummaan hin malle Rabbi nu haa duroomsu. Hiyyummaan hin malle Rabbi nu haa duroomsu. Waan isaan fedhan hunda Rabbi haa kennuuf. Qabeenya isaanii Rabbi haa gaalessu. Isaan illee Rabbi haa gaalessu. Nageenya Rabbi nu haa buusu. Balaa Rabbi irraa haa kaasu. Waan isaanii hin taane Rabbi irraa haa deebisu. Waan isaanii ta'u gara isaanii Rabbi haa deebisu. Eega ganamaa teessanii akkana nu eegaa jirtanii warra eega du'aa eegalleef warra gartee galchaa irra qabannee isin bira ittiin dhufne tana, hadiyyaa qabannee ittiin isin bira dhufne tana nu kennanii akka nuti haala bareedaa kanaan dhufnee isin ziyaarnu taasisan. Namni nuti irraa beeknu sheekuma keenya kan nama maqaa isinii lee ture. Nama tokkollee asin maqaan dha'innaan jenne. Garuu na harkaa baatee beektaa reefuun tana. Aalul khayru mannee qabanna. Mee aalul khayri taa Rabbi nu haa milkeessu. Bismillaahi, Rabbi nu haa milkeessu. Bismillaahi, Rabbi nu haa milkeessu. Bismillaahi, Rabbi nu haa milkeessu. Jara torban guyyaa qiyaamaa gaaddisa arshii jala ta'an keessaa ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Jara san keessaa tokko Rabbi isaan nu haa taasisu. Bismillah, jara san keessaa tokko Rabbi isaan nu haa taasisu. Akka wanni tun beekamtullee hin barbaanne Rabbiin ni beeka, sadarkaa isaanii ol nu haa fuudhu. Haa kennuuf. Qabeenya isaanii keessa barakaa Rabbi haa kaayu. Jireenya isaanii keessa barakaa haa kaayu. Maatii isaanii keessa barakaa Rabbi haa kaayu. Waan isaan qaban hunda keessa barakaa Rabbi haa kaayu. Addunyaan fayyaa fayyaa Rabbi nu haa kennuuf. Fayyaan faaya fayyaa Rabbi nu haa kennuuf. Rizqii halaal bal'oo Rabbi nu haa kennuuf. Har'a tana godhanii warra boru gartee wanni isin akkaan jaalattan waa hundarra kitaaba. Nama kitaaba isinii fidu Rabbi isinii haa taasisu. Ee, tana qofaa miti, kanarra caaltu nama isinii fidu Rabbi isinii haa taasisu. Qabeenya fiitiin diin cinaa dhaabbatu Rabbi isin haa godhu. Samaa keenya ol fuudhee nullee jala ol nu haa fuudhu. Bismillaahi, takka faraqaan teessan Rabbi nu haa jiru. Takka teessanii diinii duniyaan dagaagaa Rabbi nu haa jiru. Akkasii waan khayrii taate mara waliin nu haa qabu. Waan sharrii taate mara Rabbi nurraa haa qabu. Biyya keenyaaf nagee Rabbi nu haa buusu. Tokko tokko keenyan nagee Rabbi nu haa buusu. Baadiyyaa magaalaan nagee Rabbi nu haa buusu. Baddaa gammoojjiin nagee Rabbi nu haa buusu. Waan nageenya biyya tanaa balleessu Rabbi nurraa haa deebisu. Akkasii kadhaa teenya ta'u dura kadhattanii Rabbi isin haa geebalu. Abba kadhannee Rabbi nu haa geebalu. Warra milkiidhaan addaan yaa'ee milkii walitti dacha'u Rabbi isin haa taasisu. Guyyaa kurna kan akka waan biraatti hin shaakalamne soomanaa fi qaraatii quraanaatti akkuma sheekonni isin dhaaman shaakalamuu qabdan. Ganda ziyaarrallee jettanii yoo deemtan kopha kophaa yayyiin isin nyaachuun mala waan ta'eef ifee eeguun akkaan isinirra barbaachisaadha waan ta'eef dirqama fida gootanii kophaa ganda laaluullee akka irraa baqattan asumaan isin dhaammachaa kana caalaa isin irra turre ganama as akkana walitti qabxanii, walitti hashamtanii, walirra heddummaatanii guutamtanii taa'u jirtaniif kanaafuu galatooma, ulfaadhaa isiniin jenna. Galata keessanaa kafaluu Rabbiin ol nu haa agarsiisu nu isin nasriini. Umriis nuuf haa kennu nu baasin addaanii takkaatuun gammanne gulgalchi yaadaanii. Jaarraa meeqa nurraa boorree mimmaanii hundinumaan hatakkaan fayyiniin. Dhibdee teenyaaf dawaa osoo hin harkatin Rabbiin laalaa tanaan qabreen nuun galchiniin. Hin jirtu deebiin takka achi gallaanii yoo Rabbi gabrummaa yoo Rabbi gabrummaa yoo Rabbi gabrummaa Rabbi nurraa haa guutu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Rabbiin jazaa haa kafaluuf ishee anas Rabbiin umrii haa dheeressu. Akkana caalaa warra hojjetu Rabbi haa godhu. Akkuma isin jaalattan, akkuma isaan isin jaalatan, nama hunda isinii fi isallee Rabbi haa jaalachiisu. Akkuma inni ulumaa'ii jaalatu, darasoota jaalatu, darasaa fi ulumaa'iin isa jaalattu, uummanni isa jaalatan, ammallee sawaartu Rabbi haa godhuufi, yaa Rabbi haa kafaluufi. Sheekha ziyaaruu nu gaadha. Gammachuu teenyaaf dhufee inni yoo sheekha dubbisee deemee ziyaaree nu gaadha. San bira kutee darasoota kana hunda bakka takkatti ziyaarree sheekaas dhaynee darasoota dhaynee ziyaaraa hadiyyaa tana darasoota geessinaa jechuun ajaa'iba. Nama hadiyyaa sheeka geessus ni jira, ammoo ta'e ka darasaa sheekaa guutuu hadiyyaatti itti kun maashaallah Allahu akbar. Waan ajaa'ibaati Rabbi jazaa kafaluuf. Isaa fi warra sheekanas bareechee kanatti erge kanillee namaan nama bareecha, namaan nama boonsa, Rabbi haa boonsu isaanillee. Isaa Rabbi haa kafaluufi. Isaaniifis gammannee jaalalaan du'aayis eebbisuun waan cidhan osoo hin ta'in yaada isaa yaadee nu gammachiisa. Har'a waan san fudhannee yookaan uffannee yookaan kitaaba sanii qaraanii yookaan nyaannee dhuguu osoo hin ta'in itti tolu osoo hin ta'in yaada yaadan kanaatuutu namni dhugaadhaan quufa osoo dhugee quufuu hin ta'in kabaja isaan nuuf kennan kana qooda nuuf kennan kanaatu nu gammachiisa. Qooda kanaan gammaduu qabna, qooda kanaan eebbifna, kanaan galatoonfanna. Galatoomaa milkaa'aa jennaan Rabbi jazaa haa kafaluu fi isaaf warri isaan duba jirtu Rabbi haa bootu. Kanaaf inshaallah walitti deebiin keenya silaa'uu guyyaa Zulhijjaa guyyaa 20tti dhaamsa xumuraa sheenii dhaammata. Eega sheenii dhaammatee booda meeshaa sanis kaartoona sanis makeenarraa buusuun dirqama buufneeti bakka takka daraan darree amiirran zaawiyaa keessan cufaa ufinnee itti isinii hirree akkasitti amiirran zaawiyaa teessan geessanii itti furtan. Allahu akbar. Abbaafis takka du'aayii xumuraa godhee karaa sheekaas deebisna abbaafis deebisna. Salaam alaikum. Itoophiyaan kun kanaa seenu laala. Ilmoo darasoonni keenya kun akkuma ishee anas fedhu kanan ni gajiitti ni fedhanii jeetu. Amma kanan lafaas. Siddumaan jedhe koree namni jajjabaan maddi irra jirtan gabbaa buusaa waan sana. Shee Anas baanis hoggaa asii banni deema waan ta'eef warri koree hawlarra jirtanii fi kunis deemaa waan san buusaa namni jajjabaan. Akkasitti Biiroo guddoo ni buusaa duratti. Kanaafuu kabajaan maranii kabajaa deemee isin kabajanii si gadi deemaa. Qaama waaqatti horee akkasitti wanni inni barbaadu kabajaa dubbachuu jiru jara keenya rabbi ol haa buusu. Abbaa yeroo isaan immoo nuuf dhaga'anii akka jedhamu tokko ishee amiin immoo rabbi urmee haa dheeressu. Gaafa ishee alii awwaraa du'e takka rabbi rahimahullah gaafa sammaa yaa darasaa jedhe. Mee xabiyyaatti namummaan isinii nyaata qola osoo isinii harkanii hin hafne jedhe. Eegumaan namni yaa isinii qabu kana. Amma nama guyyaan manaama jeera kaawwatu guyyaan manaama majlisa dhufe jedhe. Wanni isin jechuu barbaachisoota keenya. Zaban kana nama isa nama namarraa akkuma abbaarraa dhoofu mashaqaan baasu jiru. Abbaa abbaarraa eegu nama namarraa eegu sumaa hundi. Kan akkitti isarraa isa eegu cinqi si geesse. Kabajaan malanii kabajaa bobba'ana shaanattuu ta'an. Dhuguma rabbiitti yoo hanguma inni isin fedhu kan isin feetan qaxanaa feetan baatan jechuu barbaadeeti. Dhaamsa gaarraa wannummaan akkana gammachuutu hin jirtu rooballee rabbi akkasitti wallaahi Sheekh Jamaal. Sheekh Jamaal qabeenyi isaa inninis dhuguma Rabbiitti kan alamni lakkaawwatu malee waa kan waa Harargee qofaasii miti, waa Itoophiyaa qofaasii miti, hundumaa sitti kan nuti kaasanii Rabbi urbii nu haa dheeressu. Kana bari inni iddoo seenuu dubbate baga dubbannee inni nu gaafataami. Akkasitti Rabbi urbii nu haa dheeressu. Kanaafuu darastoota keenya wanni isiniin jiru ka biraan jiru fittumatti isin eegan kana akka isin hin dhabne. Laal shiyaanas biyyatti isinii dhaame, nama deemu hundatti isinii dhaame, ani ammoo isin kanaan isinuma dhaamuu deemanis. Isin kanaan isinii dhaamuu deeman jiru. Kanaafuu gaa warra itti deeman Rabbi isin haa godhu. Warra itti fedhu Rabbi isin haa godhu. Nama hin fedhu namummaan isa hin feene hundi. Nama hin fedhu. Nama hin fedhu magaalaan isaa ofi takka ziitu. Kan ifiifuu hin feene immoo namni eenyu isa fedhe, eenyu isa fedhe, eenyutu isa fedhe moo isan fedhanii hin fedhanii bara. Egaa wanni namni subii jammaa wajjin waddaatee wudu'atee salaatee fi kun garaagarummaa qabu iffedhaa bariisifatanii. Kun ammoo nyaankuti jechaa deema. Warri naankutiidha maal kutuu hin deemu uummata yoo ifumaa kutte malee. Kanaafuu sanillee Rabbi dhugaa haa qabu. Kanaafuu darastoota keenya yeroon jabaatan, yeroo namni qilleensaa fi waan hin taane jalatti hafe kana ati kana duuba. Akka namni gartee hoggaa namni rafe ibaadaa godhaa jira. Dhaabbadhaa hoggaa namni rafe maaliif jannata seentanii jira. Isinis yeroo namni kunis bade kunis baduu fedhu kana isin tolaa gidduudha. Jalaa tolaan jedhu akkam jettan. Rabbi isin haa milkeessu. Isiniif fedhuun silkii waraabdan sana gama irratti hin dhiisinaa akka. Kitaaba har'a ada kitaaba isinumattuu qajeelchi Rabbiin yoo akii namaa fardan jennee addan. Har'aa boru wal dhageessanii kitaabni bilchaanne kitaaba guyyaa kamisaa qaranii beeka. Jimmataa fuuldura jaami boruu wanni godha jeetuma irra laaftuu takka lakkaawaa laaftuu san. Kanaafuu warra laaffisee hojii deemtee warra ifii bilcheeffatee laaffisee hojii deemtee akka laaffanneen ifiin jaa maraataa ilmii ta'a warra dhuguma Rabbiitti yoo namni tokko akka isheen darasoota namaan gaafa jalatti ol seentee finsitaa jedhan barantaa shan dubatii fuula inni jeequu Kita isaa oggaa Kanaafuu silaaqa sheekaatu karaa isin sheekaa balleessa kan jedhan sheeka waraqaa muramte Rabbi kanallee duraa kan hin deebisini. Ammaas yoo ni kijibnallee jetta wanni asatti eenyuuf kijibuma kana kan eeguun. Yoo ni kijibnallee jettan kijibuma kana kan eeguuf hin jiru. Kanaafuu isinuu kijibdanii warra fittaman Rabbi isinuu godhini hanguma shiyaan isin fedhee isinirra walaloo waan jabduu isinii jeetan isiniis isii tan iyyachaa deemaa iyyachaa. Kanaafuu antanaan isinii ijaa Rabbi isin haa milkeessu darjaa keenyaatti dabarsaa. وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاهم الله خيرا. Gaa obboleeyyan keenya hunda ka dhufee fi ahlul khayrii gara dugda duubaa jirus hundaa Rabbi haa milkeessu. Dhufuun hedduudha namni nama ziyaaruun odoo sawaaba Rabbi biraa qaban malee nulleen gammannee isaanillee hedduu gammadanii Rabbi haa gammachiisu. Haadimman diin kana Rabbi haa godhu daa'iman. Zalaalam warra diin akkam khaddamu Rabbi haa godhu. Gaa inshaa Allah kun hundinuu nama darajaa qabu, nama sadarkaa, nama diin keenya kana tattaafachuudha jiru bakki kheyrii geessan achi jechuudhaan akkasitti isinit dhufanii isiniif ahlul khayrii isin haa godhu, isaanillee ahlul khayrii Rabbi akkasumatti haa godhu. Galatoomaa, nagaa Rabbii waliin nu haa deebisu. Jabaadhaa, dalagaa teeysan tan irra kaayamtan. Boqonnaan tun boqonnaa hirriibaatii miti. Dalagaa taan jabduu dalagu jirtanii qaraatiirraayi. Ummata keenya tottowachuu, barsiisuu, da'waatti godhuu, quraana qara'uu, ayyaama hurnaa kana zikriin jiraachisuu kanaafi boqottan malee ilmeen irra caalaa waan namni yeroo hundatti bu'uuf haa ta'u tuunis maal namatti hafti jechuudhaafi tanaaf nuu jabaadhaa isiniin jenna. Galatoomaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Nagayaan naa galaa inshaallah. Taan ammoo jaraa isin dhaammata hanga isin dhaammatu xiqqoo ni haftanii. Ayyee, waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuhu. Filanne sheekaa jazaa rabbi haa kafaluu fi jajjabaan obsa haruma namni jajjabaan osoo kana immoo gadi deemu namni guddaan gamanaan nuusaa kan deemaa namoonni jajjabaan.